Bara jaalalaa riqicha lagaa fi firaa guddinni fi ulfinni nagaa keessa jira. Xumuruuf imala karaa dheeraa dhugoomsuuf abjuu waggaa dhibbaa. Jaalalaa fi nagaadha furtuunsaa badii qofa bu'aan jibbaa. Akka gadaa keenyaa akka duudhaa abbootii jaalallan lallabaa amma humna kootii. Gaaf guyyaa hundumaa yeroon taa'u yeroon ka'u nagaan isiniif hawwaa nagaan isiniif haa ta'u. Dhalchitee lakkuu baachuun facaaftee galchitee kudhan nyaachuun barattee barsiiftee gonfoo horachuun hortee horsiiftee toora galchuun nageenyi yoo hin jirre maal fayyada yaa firaa kompaasii waamaraa nagaa keessa jira. Nagaan ulfinaa nagaan guddina nagaan hayyummaadha nagaan jabdummaadha nagaan beekumsa nagaan ce'umsa jibbi kan gowwaati jaalalli gamnooma. Lolli kan doofaati nagaatu qarooma. Warri nagaa abjootus hayyuu fi beektota warri lola dheebotu silmii fi geergoota. Isaantu dhiiga dhuga isaantu lafee qorqa ofiif cooma muraa hiyyeessa shiroo dhorka. Yaa jarana lolarraa maal buufannaa jibbarraa maal kuufannaa. Nagaan sorata sammuuti gaaddisa foonii fi qorqalbii. Nagaan dhuga gammachuuti faajii uumamaa fi rabbii. Yoo nagaan jiraate jiraanna imaanaas galmaan geenya. Nagaan yoo hin jiraanne golgaa keessa teenya. Deemni hin fullaanuu karaatti naafannaa. Ofumaa cabsinee ogeessa iyyaafannaa. Ofumaa dabsinee sororsuu gaafannaa. Kanaaf qooda lolaa nagaa buusi. Labata egereef seenaa kuusi. Haa kolfu dhaloonni hin lolaasin himaansaa. Borseenaa katabee maqaa keessi kaasa. Sin abaaru labanni coqorsa qabatee bara kee eebbisa. Galmee seenaarra kaa'ee maqaa kee leellisa. Walaloof yedaluun sirbeesiif weeddisa. Yoo boreessite nagaa yoo itti guurte dhagaa yoo dabsite dhugaan mataa yoo jallifte haqasa. Iyyitu siin birmatu ni cufata manasaa. Si xireeffata si baqata. Sagalee kee balfee gurra isaa qabata. Ati nagaa lallabnaan ati haqa dubbannaan mukeen siif weeddisu lageen si leellisu. Hunduu lafa ka'aa tarree kee hiriira. Tulluun dirree ta'aa baqee siif diriira. Waaqnu teessoo isaarratti dubbii kee dhagaha. Abjuu fi karoorri kee galma yaadde ga'a. Firiin dafqa keetis dachaadha siif ta'a. Kan lola jaalatu seexanaa dhugduu dafqaa fi dhiigaa. Isheetu nagaa booressuuf guyyaan qullaa fiiga. Malee ilmi namaa tasgabbee dhafadha. Gaaf dida deemullee nagaan oolaa jedha. Nagaan yoo jiraate laftii fi sammuun misooma. Inni harkaa qabu kan dhabeef arjooma. Kan irrate guutee kan dabee sirrataa. Hundi wal kabajee ulfinaan jiraata. Dhugaan daddaraaree firiilee baafataa. Somni gadhidhimee umurii gabaabbata. Kanaaf yaa fira koo dhagahamee gorsa. Jibbaaf lola caalaa nagaatu nuuf qorsa. Isatu fayyisaa madaabara dhibbaa. Nu gidduu haa buqqa'u iddaaf jirmi jibbaa. Inseelatiin gadaan keenya seenaan haa gabbatu. Lolli achi godaanee nagaan haa yabbatu. Nagaan yoo jiraate inni xiqqaan ol guddataa inni ukkaammames in dubbata. Osoo qabuu kan iyyoomeen sooromaa kaayyoof jecha kan lugnoomeen gootama. Inni bilcheeffate nyaatee kuufaa kan deemsa eegalee fiiguun itti fufa. Warri facaafatee dachaadhaan galfata misirroomma seenes lakkuudha dhalfata. Kan bishaan dheebote annan budduuqfata. Inni tokko dhabee kuma guduunfata. Warri hirqee boos sirbeetu dhiichisa. Onneen hojii dhiises utaalee dhikkisa. Samiin tiifuu didee yandoo gadi roobsa. Burqaan bishaan onee nadhii dammaa cabsa. Ijji dachee dharraatee jannata argiti. Dacheen gammoojjooftes cuqursa margiti. Nagaan ija uumamaatii kan ittiin arganii. Rooba guddinaatii kan ittiin marganii. Dachee fi samiitti nagaa haa labsinu. Abaarsaa fi jibbaa kichuuttaa cabsinu. Simbirroonni samii qurxummiin galaanaa. Bineensi bosonaa beelladoonni manaa. Yaa ilmaan namootaa sinis yaa qilleensaa. Bakka deemtanitti waan nagaa odeessaa. Akka gadaa keenya
abbootii jaalala lallabaa amma humna kootii dhiigni hin lol'ain lafeenis hin cabin somni hin dagaagin dhugaanis hin dabin alangeen haa dubbatu qawween haa callisu lolli haa godaanu nagaan haa lalisu ergaa fi abjuun koo yeroon ciisu yeroon ka'u nagaan isiniif hawwaa nagaan isiniif haa ta'u. Erga waa'ee nagaa hagana dubbadhee gorsan isiniif qooda haguma nu badhee kan aarsaa kan falleef kan lafee itti cabne iddootti deebisuu fi isaa lagaan dhabne osoo harkaa qabnu dachee billoo fi jiituu maaliif alagaan nu caalee kan gannu dhidhiitu siyaasni afaanii daabboo hin taatu hubadhu Oromoo hojjedhu gootaraa kee guuttadhu liqeessii fi malee hin kajeelin orma gootummaaf qabeenyaan Oromoon dur korma. Qotadhu lafa kee facaasi xaafii fi garbuu gaafuu amaraan cimte eenyu sitti hin darbu daldali fuulla'i dhuunfadhu gabaa fi baankii yoo sarka siif laatu warri abbaa taankii. Warri abbaa ogummaas warri abbaa qabeenyaas dhagahaa dubbii haqaa saba keessaniif hojjedhaa barreeffadhaa maqaa osoo ofiin baratiin maatii isin barsiise gonfoo doktorummaa gonfoo injiinarummaa isin gonfachiise kan falaa fi aarsaa maatii keessan qaalii irraa dhalatanii cajjedhanii ilaaluun gaarummaaf mamaalii giinci qeeyaayyuu jalduu lafa gootaa gindoo fi shukutee ilmaan Oromootaa biyya kanaaf fiigdanii baastaniittu aarsaa garuu gatiin arganne xiqqaa hanga jaarsaa gafarsaaf laga daadhiin bishaan taliilaa finfinnee obaasa buraayyuuf laga xaafoo dheebutu qoraasa. Haroon dandii fi awwaash cal jedhee lola'a warri giinciif jalduu dheebuudhaan boba'a. Meerre daandii gaariin meerre hospitaalli erga ibsaan hin jirre maaliin adda ba'a baadiyyaaf magaalli. Yaa warra mootummaa ilaa yaa ummata rakkoon keenya hedduudha dacheenuu dubbata siyaasa afaaniin eessa ga'uuf fiigna wal cabsuudhum qofaaf itti cabnee dhiigna. Yaa gamshuu bayyanaa dhaga'i waan sirrii Oromoof hojjedhu yoos gammada firrii. Hammamuu dafqitus gammachiisuuf ollaa qooda hamilee kee siif qotani boolla. Oromoon si gorsaa dhokatee sin hubu waardiyyaa siif ta'a qabeenya keen gubu. Aduu fi rooba yandootti gaaddisa siif ta'a si wajjin kufee si waliin ol baha maxxani firatti hojjedhuuf garaarraa yoos argatta kabaja namaa fi ulfina waaqarraa. Egaa yaa fira koo ergaa koon gabaabsa Oromoof hojjedhaa xiqqaa hanga jaarsaa lafa seenaa malee hin dhaqinaa bakka fafee galmee seenaarra ta'aa nama lafee maqaan koo Hawweetan Faxanaa jedhama. Walaloo kana barreessee kan naaf kenne dargaggoo Kaaneen Uskaasaa baay'ee galateeffachuun barbaada. Itti aansuun waltajjii kanarratti kan naaf feere gaazexeessaa OBS kan ta'e obbo Kabbaboo Ibsaa akkasumas kominikeeshinii aanaa dandii baay'ee galateeffachuun barbaada. Akkuma argitan dura mata dureen isaa nagaa jedhu walaloo isinii qopheesseen ture. Anis gaafa amajjii 30 bara 2012 magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiitti eebba albama koo gaggeesseen ture. Isa CD koo asumaan narraa bitachuu dandeessu qabiyyee adda addaa of jalatti qabata. Fakkeenyaaf kan akka haqaa jedhu kanaaf asumaan narraa bitachuu dandeessu waltajjiin alatti galatooma.